መቀለድ በትውልድ መቀለድ ዶክተር ጉደታ ሂኒካ አሲበ አውቀው ለሀገራቸውም ለቤተሰባቸውም ለሰው ልጅም ትልቅ አስተዋጽኦ ማድረግ የሚችሉ እኛ ከሰት ራጂ ወጀቱ አከ ኦሚሽታን አዮኒ መጋላ ከናከባን ሳይንቲስቲን መጋላ ከናከባን የሚቀጥለው ትውልድ ልጆች እንዲሆኑልን ነው የምንፈልገው። መቃ ቡቺሰ ጎዲናቲን ኢረዴቢታን ያከናገራተ ይፈታን በርባል ኮንትራክተሩ ጋር ጨርሰን ስራ እንዲጀምር ተስማምተን ዛሬ ትምህርት ቤቱን ዋቴን ደላው ባሪቀው ሀጋብና አገናባዳ አውቀው ለሀገራቸውም ለቤተሰባቸውም ለሰው ልጅም ትልቅ አስተዋጽኦ ማድረግ የሚችሉ የሚቀጥለው ትውልድ ልጆች እንዲሆኑልን ነው የምንፈልገው። ስለዚህ ወዲያውኑ አንዴ ችግራችን ምን እንደሆነ ካወቅን በኋላ የጀመርነው የትምህርት ስርዓቱን እንዴት እናሻሽላለን የሚል እንቅስቃሴ ነው። በዚህ ዙሪያ ካሪኩለምን ቀይረናል። ካሪኩለሙን እንደቀየርን ቶሎ ብለን መጽሐፍ ለመጀመሪያ ጊዜ ያንዳንዱ ተማሪ አንዳንድ መጽሐፍ እንዲያገኝ አድርገናል። አሁን መሰረተ ልማቶችን የማሻሻል ስራዎች ስንሰራ ቆይተናል። ትምህርት ለትውልድ በሚባለው እንቅስቃሴ ወደ የሚገርማቸው የኢትዮጵያ ሕዝብ ወደ 82 ቢሊዮን ብር ነው በአንድ አመት ከ8 ወር ያዋጣው ትምህርት ቤቶችን ለማሻሻል ከራሱ ከኪሱ መንግስት የሰጠው ሳይሆን ራሱ ለልጆቼ ትምህርት ቤቱን ማሻሻል አለብኝ ብሎ እኛ የፌደራል መንግስት የትምህርት ሚኒስቴር ለኛ ሁሉም ኢትዮጵያዊ እኩል ነው። ሁሉም ኢትዮጵያዊ እኩል ጥሩ ትምህርት ማግኘት አለበት ብለናል። በትምህርት መቀለድ በትውልድ መቀለድ ትምህርት የዘር ጉዳይ አይደለም፣ የሃይማኖት ጉዳይ አይደለም። ትምህርት የሰው ልጅነት ጉዳይ። ለዚህ ነው ይሄ ትምህርት ለሁሉም በጥሩ ሁኔታ መድረስ አለበት ብለን ከባጀት ውጪ ገንዘብ የለመንን እነኚህ ሞዴል ትምህርት ቤቶች የምናሰራው። የትም ቦታ ትምህርት ቤት ስንሰራ ለአካባቢው ወላጆችና ለአካባቢው ሰዎች የምንሰጠው የቤት ስራ ነው። እነኚህ ትምህርት ቤቶች አሁን ዝም ብሎ የድሮ አይነት ትምህርት ቤቶች አይደሉም። በጣም ንጹህ፣ በጣም አረንጓዴ፣ ትንሽ እርሻ የሆነ ትምህርት እንዲኖር በሚል የእርሻ ቦታም ያለው 12 ሄክታር አካባቢ ነው መሰለኝ አሁን እዚህ ያገኘነው። ዶክተር ጉደታ ሂኒካ አሲበ ኩኖ ጀኩ አፎኮ ዱረ ከንጅሩ ሚኒስቴራ ከንቱሬ ዶክተር ገመዶ ዳሌፋ አሲባን ሚኒስቴራ ቱሬ አማሞ ዩኒቨርሲቲ ናው የጀደ ዩኒቨርሲቲ በርሲሳ ጅራ ካከ ኢሳፋ ከሰባይ ዋይ ሳንፋ ማል ኢትነሬ ዋይ በርኖታ ገረ ብራቲ ደሞ ስቴት ሚኒስትሪ ተ የሮ ጉዳ ከኑጀት ነመጀባ ከነከ ዶክተር ከበዳ ወርቆፋ አሱማባ ቡሾፍቱ ረትሞ ሆስፒታል kan ijaarrate qabu gurbaa jaba Dr. Amanuel Hayilamaariyaam beektuuti gurbaa sunillee asuma baye namni baay'een biyya kana baye Arsii Nageellee keessa baay'een illee biyya Ameerikaa kana jira waa'ee faayidaa barnootaa uummata Arsii Nageelleetti immoo isinuu beektu kanaaf manni barumsaa kun baatii 10 keessatti ijaaramee xumuramee Arsii lixaa ummata kaleessa sayyuu baay'ee biyya kanaaf gumaacha ardhas dhaloonni abdii irratti gatamuu danda'u baay'een keessaa ba'aa jiru waan ta'eef manneen barnoota amma argattan kan irratti gargaaramtanii sirriitti ilmaan keessan barsiiftanii ijoollee jajjaba naannoorra dabartee biyyarra dabartee addunyaa keessatti raajii hojjettu akka oomishtan dhaamsa isinii dabarsuu barbaada. Magaalli Nageellee Arsii godinni Arsii lixaa carraan kun akka hin dabarre gochuudhaaf lafa bal'aa qarshii miiliyoonatti lakkaa'amu kaffalee sadarkaa kanatti qopheessuu isaatiif galateeffachaa akkuma amma jalqabdan hanga xumura piroojeektii kanaatti bulchiinsi godinaa, bulchiinsi magaalaa akkasumas warri shaggar xiyyeeffannaa guddaa itti kennitanii hawaasa akkasitti ba'ee piroojeektiin jalqabuu isaa ibse kana akka gammachiiftan duukaa bu'iinsi keessan akka cimu akka abboomtan amanaa isiniin jechuun barbaada.
magaalaa Nageellee Arsiitiin barattoota 5,000 ol haayiskuulii tokko lamatti fayyadamu. Kanarraa ka'uudhaan keessattuu biiroon barnootaa reeshoo qarataa fi kutaan walsimuu dadhabuu manneen barnoota sadarkaa isaa eeggate dhabuu isaa erga hubatee booda manneen ministeera barnoota federaalaa wajjin dubbachuudhaan haayiskuulii sadarkaa isaa eeggate magaalaa Nageellee Arsiitiin barbaachisa jechuudhaan guyyaa har'aa jalqabsiisanii jiru. Maqaa bulchiinsa godinaatiin irra deebitanii akka galateeffattan barbaada. Yookaan kan irratti hojjetamuudha. Heektaara 12 kanaaf bulchiinsa magaalaa Nageellee Arsiidhaa naannoo miiliyoona 100 beenyaa qonnaan bulaa kafaluudhaan haayiskuuliin kun akkasitti hojjetamu akkasitti ijaaramuu fi dhaloonni egeree boruu akka manneen barnootaa kanaa qaramanii ba'an hayyoonni magaalaa kanaa akka ba'an saayintistiin magaalaa kanaa akka ba'an doktoroonni bebbeekamoon isaanii akka asii ba'aniif kutannoo qabu agarsiisuu jecha qarshii miiliyoona 100 beenyaa kafalanii heektaara 12 kana ijaarsa akka irratti jalqabu gochuu danda'anii jiran. Keessattuu magaalaan Arsii Nageellee aanaa Arsii Nageellee hayyoota hedduu isaa biyyaaf oomishee jirti. Akka Doktor Guddataa Hinikkaa fudhachuu dandeenya. Baay'ee nama beekamaa ogummaa isaatiin professionaalii biyyoota Awurooppaa irratti wal'aansa fayyaa gochuudhaan hedduu beekamtuu qabu magaalaa kana irraa ba'ee jira. Sadarkaa ministeeraatittis namoonni tajaajila jidduu keenyatti argamu magaalaa kana keessaa bahuu jiran ammas kan tajaajilaa jiran hedduu isaanii jira. Magaalaan kun hayyoota oomishuudhaan aanaan Arsii Nageellee hayyoota oomishuudhaan hedduu beekama. Sagantaan keenya